Adda walaloo xiqqoo isinii qabadhee dhufu. Mata duree walaloo kiyyaa koottaatii baradhaa itti. Walaloo dubbisaa gurra naaf ergisaa, gurra qofaa miti afaaniinis usaa. Qalbiidhas as deebisaa, seeraan na caqasaa. Iftoomina ummataa, qabeenya uumamaa kan furtuu dhalootaa, lammata dhalachuun kan ta'u barnoota. Lammata dhalachuun kan ta'u barnoota. Asiif achi deemee jechoota soqadhee, addunyaa tanarraa oliif gadi kaadhee, rakkoo keenya hubachuuf yoomuu tattaafadhee, kunoo siniif dhufe barnoota filadhee, kunoo siniif dhufe barnoota filadhee. Barnoonni meeshaadha, meeshaa meeshaa caaluu, namni namummaa isaa kan ittiin madaaluu, ani akkam jedhee kan keessatti uf laaluu. Barnoota, barnoota, tokkolleen sin caalu. Barnoota, barnoota, tokkolleen sin caalu. Barnoota ani malee tokkollee addunyaarraa galma yaadeen gayu kantuudhuma xaaraa, homaa bu'aan buusuu jiraateetiin dabra, homaa bu'aan buusuu jiraateetiin dabra. Tokkoon lama jedhee wal keessa balleessaa, hubannoodhaan malee hunda wal dhabsiisaa, guddaan xiqqaa jedhee xiqqaa ol guddisaa, waa takkatti hin tolu, waa hunda balleessaa, ni mi'eessa jedhee mi'aawaa busheessaa, ni mi'eessa jedhee mi'aawaa busheessaa. Lakkii dhaga'i namaa, mee hin baqatinii, osoo lafa jirtuu waan gubbaa san jirtu sitti hin fakkaatinii. Barnoota dheessitee biyyan xiqqeessinii, barnoota dheessitee biyyan xiqqeessinii. Kottuutii baradhu abdii kan kee dhiiftee, addunyaa irratti namaa gadi taatee, ganamaaf galgala ormaanis dhiitamtee lafarra jiraatta abdii kan kee dhabdee, lafarra jiraatta abdii kan kee dhabdee. Mee hubadhuu laalii, osooniif barattee waan addunyaan beekte hunda waliin geettee, namaa walii galtee haqummaan jiraatte, ilma namaa taatee tulluutti fakkaattaa, osoo lafa jirtuu iftee ol mul'atta. Osoo lafa jirtuu iftee ol mul'atta. Xiqqaanis guddaanis si jala ori'aa, akka kee ta'uudhaaf waan hundumaa tahaa. Osoo homaan beekne beekaa ofiin jedhaa, waan qabu hundaanuu sif fakkaachuu fedha. Waan qabu hundaanuu sif fakkaachuu fedha. Laali alma namaa, dubbiin akkasii ni beekaa ta'uudhaa fi dubbiin waa laaftuumii. Yeroo fayyadamii barnootatti cimii. Osoo namaaf ifuu ati hin taa'in jimii. Kottuutii baradhuu beekaa nuuf ta'imee, ifa addunyaadhaa nuuf qabsiisi kaamee, ifa addunyaadhaa nuuf qabsiisi kaamee. Kottaa ni barannaa hundumaa waltaanee, jechoota wallaalaa ofirraa lakkifnee, barattee sageetta namaan jechuu dhiifnee, barattee sageetta namaan jechuu dhiifnee. Kottaa ni barannaa biyyaaf abdii, kottaa ni barannaa biyyaaf abdii taanee, mi'aa barnootaatis yoo sana hubannee, biyyas ni guddifnaa ofiifis guddannee, biyyas ni guddifnaa ofiifis guddannee. Gaafis ni deebifnaa, mirgas ni gaafannaa, barnootaan jabaadhaa yoo sana ol taanaa, mirga dimokiraasii ammas kan namummaa, barnoota qabaannaan gaafanna hundumaa, barnoota qabaannaan gaafanna hundumaa. Waa'ee nan baratee waa'ee nan baratee ammas kan barnootaa, namuma baratee argeetu hubataa, kan beeke barsiisaa, kan beekne barataa. Kottaa ni barannaa, beekumsi furmaata, kottaa ni barannaa, beekumsi furmaata. Barnoonni meeshaadhaa kan bu'ee hin banne, isa akka birrii hattuun hin hatamne, kan moofee hin dhumne, kan kufee hin cabne. Maaf wallaalaa taanaa isa dhiifnee teenye? Maaf wallaalaa taanaa isa dhiifnee teenye? Barnoota qabaannaa maaluma dadhabnaa? Yoo barnoota hin qabaanne akkamiin san taanaa? Hanguma yoom teennee ormuma faarsinaa? Kottaa baranneetiin addunyaan qixxoofnaa, kottaa baranneetiin addunyaan qixxoofnaa. Mee hubadhaa laalaa yaa ummata Oromoo, ummanni kun hundi maaliif ta'aa jaamoo? Kottaa mee wal taanee ni barannaa qomoo. Namni yoon baratin ofii wal bilcheessaa bar akkuma shiimoo, namni yoon baratin ofii wal bilcheessaa bar akkuma shiimoo. Qorata baayoloojii waa'ee lubbuuf fayyaa, isa fa'a beekuuf onneen koo na iyyaa. Barannee uf jennee kottaa mee wal tayaa, barannee uf jennaa kottaa mee wal tayaa, wallaala balleessaa itti ta'aa xiyyaa, wallaala balleessaa itti ta'aa xiyyaa. Tokko bootaniidhaa damee baayoloojiitii, innis kan qoratu waa'ee biqilaatii. Hundaa koottuu barii takka takkaa siiti, hundaa koottuu barii takka takkaa siiti. Dameeleen baayoloojii isiin bar hedduudha. Akkuma siif galuuf keessaa fudhadhaa, koottaa hin taa'inaa hundumaan baradhaa, koottaa hin taa'inaa hundumaan baradhaa. Kunooti fiiziksiin kan waa'ee ijaarsaa, injinaras ta'ee yoo ta'e paayileetii, fiiziksiitu baasaa godhee saayintistii, fiiziksiitu baasaa godhee saayintistii. Waa'ee uumaa dachee ammallee kan hawaa ji'oogiraafiin qoratee hundaa lafa kaawaa, bakkaanota dachee sadanirraa kaasee hanga saatilaayitii tartiiba qabsiisee 17 gahee ati san dhageessee, 17 gahee ati san dhageessee. Waa'ee barnootaa dubbadhee hin fixuu, yoo na dhaaban malee ofiin hin dhaabadhu. Ani gama kiyyaan kan sitti dhaammadhu, koottuuti Oromoo hundumaan baradhu, addunyaa bulchitaa tokkummaa qabadhu, hundumaa waltahii barnootaan jabaadhu, hundumaa waltahii barnootaan jabaadhu. Kan nu nyaatu hedduu nuti uf hin beeynu, osoo waa uf beeyne dhiifnee waa hin teenyu. Beekaa keenya qabnu irraa baruu dhiifnee biraa hin baqannu, beekaa keenya qabnu irraa baruu dhiifnee biraa hin baqannu. Beekaa jabeeffannee kaayyottis ciccinee galma keenya geenya biyyas ol utumnee akka aayyoof abboon nuun boonan taasifnee sabaaf barsiisaallee qalbii gammachiisuuf fuulduratti kaannaa rabbuma abdannee, fuulduratti kaannaa rabbuma abdannee. Walaloo kiyyallee asumatti xumuraa, yoo waa balleessellee irruma naaf taraa, asumatti dhaabbadhaa nagaya naaf tayaa, obboleeyyan kiyya ilmaan abbaaf ayyaa. Yoo baruu feetanii, yoo baruu feetanis maqaan kiyya Iisaa, fuulduratti yaadaa baradhee barsiisaa, koottaa wal gargaarraa wal baqachuu dhiisaa, like naaf jedha, like naaf godhaatii walittis garsiisaa, koomantiinis jira itti naaf barreessaa, yoo waa balleessellee Oromoon naaf dhiisaa. Share isa jedhamuun waliifis dabarsaa, ergaan kiyya dheeraa sinirraa gabaabsaa, hayyaa nagaatti asumattin usaa, hayyaa nagaatti asumattin usaa.